Eeyyan odeeffannoon keenya kan biyya keessaa egaa seenaa adeemsa yookaan seenaa keessatti kan dabarsan hayyuun siyaasaa Leencoo Lataa qabsaa'aa turanii hayyuu siyaasaa turanii egaa seenaa isaanii irratti immoo kan xiyyeeffate kitaabni barraa'eera. Kitaabni kun immoo akkamitti guyyaan eebba isaa gaggeeffame kan jedhu Dinqaa Baacaa nutti himuudhaaf tolarra jira. Dinqaa itti fufuu dandeessa. Guddaa galatooma hawwii fi murgeetanii kabajamtoonni daawwattoota keenyaas akka mul'atanii egaan guyyaarraa hoteela Skylight'tti dhimma qabsaa gameessa obbo Leencoo Lataatiin wal qabatee dhimmoota lama kan geggeeffamaatiin jiru. Dhimmi jalqabaa imala qabsoo isaanii walakkaa jaarraaf yookaan immoo waggaa 50ffaadhaa fi kan kabajamaa jiru kan galateeffatamaatiin jirudha jechuudha. Itti aansuudhaan immoo sirni eebba kitaabaas immoo imala qabsoo isaanii kanaan wal qabatee waggaa 50ffaa kana keessatti akkamiin dabarsan kan jedhu sirni eebba kitaabaas immoo waltajjii kanarratti geggeeffamaatii jira jechuudha. Waltajjiin kun kan inni jalqabee marii paanaaliidhaani. Marii paanaalii irratti dhimmoota kaan irratti haa xiyyeeffatu yeroo itti fayyadamuudhaaf jechuudha. Marii paanaalii kana keessatti namoonni affeeramanii waayillan qabsoo isaanii akkuma kanas immoo barreessitoota fi qaamota adda addaa jechuudha. Dhimma imala qabsoo isaanii waggaa 50 dabarsan kana keessatti yaadonni adda addaa isaaniif kennamaati ture jechuudha. Marii paanaalii kanarratti marii paanaalii kana keessatti dhimmoota ka'an keessatti inni jalqaba obbo Leencoo Lataanii Oromoon bifa adda addaatiin bittinnaa'e waan hedduu akka dhabaa turedha. Keessumattuu jaarraa 16ffaatii kaasee waggoota 500 gargariin cinneedhaa fi sirna gadaatiin isa bulaa ture yerootti bibittinnaa'aa turee fi sirnoonni tokko tokko jalaa lallaafatanii turan. Jaarraa 21ffaa keessa garuu siyaasaatiin akka deebi'anii haarefaman waan sira dhaban sana akka deebi'anii argatanii qabsoo siyaasaatti akka seenaniidhaa fi siyaasaa ammayyaa fi dammaqinsa yookaan immoo warraaqsa kan ta'an obbo Leencoo Lataa akka ta'anidha kan kaasan jechuudha. Kana malees immoo qabsoo Oromoo obbo Leencoo Lataan diduudhaan akka jalqabanidha. Oromoon sirnoota kana keessatti sirnoonni adda addaa Oromoo cunqursaa turan ni jiru. Akkuma kanas immoo waan aadaa afaanii fi duudhaa isaa hedduu dhabaa akka turedha. Kana diduudhaan Oromoon kana didee sirna isaatti bakka isaatti eenyummaa isaatti deebi'uu qaba jechuudhaan diduudhaan qabsoo akka jalqabanidha. Inni kan biraanii qoonni Oromoon biyya kana keessatti taasisu walabummaa isaa, birmadummaa isaa, qe'ee isaa, eenyummaa isaa sirnaan tikfachuu qaba kan jedhu sabni Oromoo Itoophiyaa keessatti gumaachisaa maali kan jedhu sirna yookaan immoo wantoota isa cunqursan sana ofirratti fonqolchee eenyummaa isaa dhugaatii akka deebi'uudhaa fi gumaacha olaanaa akka isaan baatiin turanidha. Inni kan biraan mootummaa fi uummata walitti araarsuudhaa fi yaadota adda addaa bocaa akka turanidha. Kana keessatti amalli isaaniillee kaafameetii ture. Obbo Leencoon obsoo akka turanii fi obsa isaanii kanaan immoo imala qabsoo waggaa 50 kana keessatti waan hedduu dandamatanii akka keessa darbaa turanillee kaafameetiin ture jechuudha. Isa kana malees immoo maalummaa biyyaa fi akkuma kana immoo hawaasa adda addaa keessatti hawaasni sabaaf sablammii adda addaa afaan adda addaa aadaa adda addaa biyya kana keessatti qoodatu akkamiin waliin jiraachuutii danda'a kan jedhullee barruu isaanii adda addaa keessatti qoodaa akka turanii kaasaatii turan jechuudha. Egaa obbo Leencoon gama barnoota isaanii cinattillee egaa barruuwwan kitaabota 3 barreessanitti kan isaan turan jechuudha. Gumaacha biyya kanaaf kan isaan taasisanii kitaabni guyyaarraa dhimma isaanii irratti yookaan immoo qabsoo isaanii irratti xiyyeeffatee eebbifamu. Kunis immoo seenaa isaanii ijoollummaa akkuma kana qabsoo isaan taasisanii fi biyya alaa keessatti illee qabsoo isaan uummata Oromoo wajjin taasisaa turan irratti kan xiyyeeffatedha jechuudha. Odeeffannoon qabadde kana fakkaata.